إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، درسين كأنك كرنيفأ تفسير قرآن ربي سورة البقرة كيسجر آيات دبتكوف جهر إيقالي haga aayata 123tti baranna yoo rabbiin guddaan ee jedhe. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa eega aayata kana duraa keessatti akka ummanni kaafiraa kun nun jaalanne nuu himee ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. إيغانون جده ور كافرا ما يود جالة الذين كفروا ور كافرا من أهل الكتاب وروت كتاب أرماندوراك أبوك يهوداك نصاراكنا ولا المشركين في ور مشرك توتلين أكبوذيك أكهندوك أكماليكن أن ينزل عليكم من خير من ربكم والنقارين تكرب برائس الربؤ وركن إنجالة بيكي. أمو والله ربي يختص برحمته من يشاء، رحمة سا أبا في فديك إن ربي سبحانه وتعالى مال والله ذو الفضل العظيم. ربين أبا أرجما قدوك أبو أرجما سن أبا في فديك إن فينانو دوبا نبي محمد عليه الصلاة والسلام أمنتيتنا كنه فينانو نلي أمنتيتنا كرا أمنتيتنا نقبتشيس ربنا الحمد لله رب العالمين. إيجا هاقس ندوبة دوب أمالي ربنا سبحانه وتعالى وان نبرسيسه أكا وري يهودا كوان جدًا ربين إيجا توراة بوسه توراة كيسا وان مرانو برسيسه وان توراة سني والدبا murtii asaasa irratti shari'aan takka illee waliin dhabdu tawxiidaaf kana irratti ammoo murtii gadaan tura wal dhabde akkami salaatanii akkami soomanii akkami ibaadaa godhan irra wal dhabdi. Waan ka duraa san balleessaa rabbi dalaguun hin maltuu kun yaada rabbii guddaati ka tooraat kee jiru yaada biraa rabbiin jirjiiruu hin danda'u kama duraa kanat dalagaa jiran amantiilee tama duraa tanat dalaga abadaa ta bira jirjiiruu hin danda'u rabbii sun san taan ammallee رسول عليه الصلاة والسلام يرو درا مدينة دفن أمتها هدو يهودا أكا أتشكو أمنتي بيكو كان قدو كليفتو بربادا سنراك كاي قبلا يرو درا مكة تران مكة في قدس اللي تفولا غرغلني صلاة الله رسول ربي عليه الصلاة والسلام أكمتي غرا كبا كعبر دابتني غرا كعبا كعبلين فولدورا هنكي جرتو كابدلين أچمان أچ سدورا ديبئني صلاة أچين سون غرا قبلة أچو غرا كعبة دي غرا كعبة دي غرا بيت المقدس جرو كعبة في دورا كاني أمو ديبئني صلاة يرو أچرا دي مرة ونسون هفتي كعبة في دوبة ديسني بيت المقدس إسان دورا يو غرا بيت المقدس فول ديبئن كعبة فول ديبون دندن يو غرا كعبة ديبئن اللي فالله لما أنت أتيتشو جري مدينة جدو جرتي مقالا لمان جدو جرت مدينة مكان دوغ دوبا قدس مو فولدرة يرو أتشلفن غرا قدس فول دي بني صلاة أمتها اللي دي هفتو داف جي أغرا كودا هغامي وقاتو كوفوا وقاتو كوفشنا فول دي بني صلاة أمني إن أمنوا كفري غران جالة الرسول ربي عليه الصلاة والسلام يقرأ في الركعة فول ديبو سر ربي القرآن بوسي أتش فول ديبي أجل يروسان فول أتش ديبي أن كان دوبو قدو يهودا ورا دبت أكسان أمنتي ربي كامن درايو دران ربين أججي قدس فول ديبي أصلاة أجلين أكمل أمالك أججي فول أتش ديبي ربين تبعتا أكمل ياد سار ربي جرجيرا أجلني كان رتاسون كهور قريش اللي سنو هاسي yaada isaa akka ka duraatuu dhara ta'e ka boodaa kana nu himaa jedhan. Kanarraa akka ka'e duuba rabbiin waan nu sabachiise Akka wanni naskii jedhamu takka jirtu. Naskii armaan dura mata duree keessa baraninu. Waan duraa murtii duraa takka shaaree murtii biraa fiduun rabbi isaaf in gayaa in dandayamaa aqliin ilma namallee ni fudhatti. Aqliin ilma namaa ni fudhatti. Seera duraa tokko ammumayyuu namni akkas biyyi hunduu seera duraan jiru tokko yoo inni ammatti ka irra faayidaa qabu wahii jiraate baarlamaanni taa'ee seera duraa san jirjiiree seera haarawaa baasan beektanii. Mallaqa duraan jiru tokko yeroo garii akkanuma jirjiiranii ka biraa godhan faayidaa godhaniiftu jira. Yoo faayidaan waan kana dalaganii jiru waan duraa tokko shaaranii waan biraa bakka kaayuun wama aqliin ilma namaatu beektu takka waan rabbiilleen subhaanahu wa ta'ala hayyame takka مهم ربي ما يردوه. ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ما ننسخ من آية وانت كيوة الراجر جير أو ننسها تكادغتشيفن تكابودت ما يأنسن بوسود أمني نأتي نفن بخير منها وانسي تعالى أو مثلها تكاوانسي والفكاتا ألم تعلم بيكني أن الله ربي على كل شيء قدير وان هندني دنديا هم بيكني. مال ربي سبحانه وتعالى وان توكو كقرآن كيسجرا ككيوة الراجر جير يوكان أمو إران فتشيفني caaltuu isii finna waan isii caalaa finna yookaan waan isii fakkaataa finna. Maaliif rabbittu waan hundaa dandaya dandeettii fiitiin waan fedhe akka ifii fedhe waan barbaade akka itti barbaade godhaa. Akkuma dubbanne egaa yeroo ummanni kaafiraa sun jedhan Muhammad alayhi salaatu wassalaami ardha waan tokko ajaje bordii isaa hidhee ta biraa ajajaa wanni isaatu wal diigdii jennaan rabbiin jedhee maa nansakh waan keewwata sii jirjiirre waan hujirraa dhaamne murtii duraan jirtu ta keewwata duraan jiru tokko keewwata biratti jirjiirre min aayatin aayata murtiin isii duraan bu'ee murtii san fuune takkaa murti'ii fi lafdillee fuune takkaa lafdii fuunee murtii lakkifne armaan dura bal'innaan naskiin bifa hagami gargar qoodamtii barannee namni qajeela hubatuu barbaade mata duree teenna deebi'ee haa caqasu. Ow nunsihaa takkaa dagachiifne maal dagachiifne rabbiin nassaknaan qalbii ilma namallee keessaa baasee ka warri duraan sahaabaa haffadan qalbii isaa keessaan rabbi baasee maadaama rabbiin nassaqe qalbii keessallee nama baasee dagachiise. Takkaa ammoo inuun buufne rabbiin ifirraa dhiise looxal mahfuud keessatti lakkise kana hundayyuu rabbiin maal godhuuf akkana godhe na'ti bikhayrin minhaa waan isirra caalaa isinii finne jedhe ta isirra bu'aa isinii qaba ta ummataa irra bu'aa qaba yookaan irra laaftu yookaan irra ajrii hedduu qabdu. Wanni kun waan gabrootaa irra bu'aa qabaa tahu waan hujirra xirra namaa laafaa tahu waan ajrii keessa xirra namaa heddummaataa tahu. Ow mithlaha takka waan isima fakkaataa takliifan keessatti takka thawaaban keessatti. Hujiin keessatti akkamatu duraa jirti qiblaa qudsi deebi'anii salaatuuf makka deebi'anii salaatuun wal qixa. Ajriin keessallee wal qixa. Lachuu wal qixummaan taati yookaan hujiin keessa wal qixa taati yookaan ajriin keessa wal qixa taati yookaan lamaan irrattu wal qixa taati. Alam ta'alam hin beekne silan beekne atin أن الله ربين على كل شيء قدير وان هندني دنديا وان ربين قدان دندين ننجر وان فد نسخي وان فد جرجيري وان فد فدي وان فد دابا بيك نياتين هي كان كان أمالي يرو أمة يهودا سنتو يا محمد معجزاءك أنبيونك نموسى أفور ربين قدان إرغتي بني إسرائيل الدفه معجزة إسان رفنين سن نغرسي سميسي برات أكتنا إرقما ربي تاتي بيكنا يوس رسول ربي مال جدير ربين قرآن معجزة داف سيغيا وان نبيين تكو أرمان دور أرغتي كبوداتي كنون دير كمامتي Garuu Rabbiin maal jedhe? Waa warra duraa sanii kenne caalaa hedduu Muhammadii kennee if biraa qabaa. Waa waan isaanii kenne fakkaatallee hedduu if biraa qabaa jechuullee ni taati. Maaliif tana hundayyuu godhe? Rabbittu waan hundaa dandeettiitti qaba. Wanni isa dadhabsiisaa takka illeen hin jirtu. Saniif akka fi barbaade godhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Kanatti aansee Rabbiin maal jedhe? ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. ألم تعلم سلم بيكني أن الله ربين له ملك السماوات والأرض، موتمان سماواتاتي في تأرضي لتشوت إساته بيكني، موتمان سماواتاتي في تدكي مرتوت ربيتهم بيكني. وما لكم إسنيفنتان من دون الله ربي أجت من ولي قلون ولا نصير تمسان تكلين إسنينتان إن بيكني. ألم تعلم سلم بيكني أن الله ربي له ملك السماوات والأرض، وأن موتمان تهندو تربيتي وأن سنكيسر أموان في فده هجتان بيكني. وما لكم من دون الله ربي أجت أكسني في جر بيكتني من ولي أنا أنت ولا نصير تمسان. أنا أنت اللي كبيران قبدني تمسا برالين قبد الرب مليجتشو إن بيكني. كبيراك سني تمس كعذاب سنر ويو سنر كركو يو سمدت سنر أبو كبيراك كنجر إن بيكني جد. Jechi lamaa waliyyiif nasiira jedhamu kun, waliyyiin kun nama aanaa aantii si jaalatu, ka fira keetii ka sikkalaawu. Waliyyiin nama irra sikkalaawu, firummaa qofaa miti, nama irra sikkalaawu ka si jaalatu. Nasiirri ammoo nama dandeettii tumsu'uu qabu, ka dandeettii sanii qabu. Namni dandeettii sanii qabu ka sii tumsu kun jaalallee kan kee ta'uun dirqamaa miti. Yeroo garii jaalalleen kee ta'uun mala, ta'uu dhabuun mala. Akkanumaa namni karra deemu kan qabu tokko sii tumsuun mala. Garuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aala sallamaanuu anat isinii taha jedhe laala. Namni waan mararra isinii xaanu ka isin jaalatulleen ana, ka isinii tumsu ka dandeettii isinii tumsu'uu qabulleen ana jechuudha. Yaa ilma namaa beeka, Rabbi mootummaan hunduu isaatii beeka. Samaa'iif lafaaf bakka hundattuu mootummaan hunduu ta Rabbiitii beeka. Eega akkas taate yoo Rabbi sii tumse malee tumsan argattu, yoo Rabbi si kaleeffate malee hin kalooftu. Kanaafuu karaa Rabbii qabadhu, ajaja Rabbii guddaa fudhadhu jechuudha. Rabbiin as keessatti maal nuu ibse? Lahu mulku samaawaati wal ardi. Mootummaan samaawaata hunda keessaa mootummaan ta isaati. Lafallee mootummaan ka isaati, mootiin biraan jiru. Mootii yeroo jennu mootii san takka waan mootummaa bakka bulchan san, dandeettii bakka saniin bulchan, beekumsa bakka saniin bulchan hundaa Rabbii guddaa walitti qabate. Maal nuu ibsu jira Rabbiin subhaanahu wa ta'aala? Mootiin isaa bakki mootii itti tahanilleen hunduu ta isaati. Dandeettii mootummaa san tahuu qaba, dandeettii mootummaa san oofatuu qaba, dandeettiin mootummaan sun abadaa jiraatu illee Rabbi qofa qaba jedhe. Ilmi namaa mootillee odoo tahe, hatta waan biraa dhiisi, ilmi namaa kama mootummaa qabulleen naannoon inni itti mootii gabaabdu, yeroon inni mootilleen gabaabdu, yerummaan inni mootilleen gabaabdu, bakki inni itti mootilleen gabaabdu. Mootummaa guddittii dhiisi, mootummuma mana kan keetiitu mootummuma saniyyuu gabaabdu, akkaataan gabaabdu, haalan gabaabdu, yeroon gabaabdu, karaa hundaanuu gabaabdu. Mee fakkeenyaaf yoo mana tokko ijaaratuudhaaf, mana bareedaa guddaa ijaaratuuf waggaa guddaa mallaqa walitti qabdee mallaqa san qopheessite, waan maraa waan mallaqa san sii gahu qopheessite, abbaa mana sanii, mootii mana sanii ta'uu barbaadda, mana bareedaa magaalaa irra guddaa ijaaratte, waa hagamtu si dura dhaabata beektaa? Lafuma bakkatti akka irraa barbaaddee sanii dhabuun mala. Naannoon magaalaa akka silaati mana bareedaa akkasii irraa ijaaratte akka namni hunduu argee si dhufati barbaaddu Qabatamtee jirtii laftuu hin jirtuu siin jedhan kunno baadiyyaa keessa malee dhabuun malee jechuu ilaalme. Yoo akii lafuma sanillee argatte muhandisa bareedaa akkati barbaaddu sanis sii ijaaru dhabuun mala. Yoo muhandisa sanillee argatte meeshaa mana bareedaa akkasii saniin ijaaran dhabuttu mala. Yoo waan sammaraa walitti qabatte mallaqa qabattee lafa argattee nama sii ijaaru argattee meeshaa ijaaranii yoo argatte hayyama bakka san irratti ijaaratuu dhabuun mala. Mana bifa sanii bakka sanatti hin hayyamnu siin jetti mootummaan. Takkaa eega mootummaallee irraa jala deemtee hagam turtee ati dubbii fixattee eegati eegaltee bar lafti sun akaakayyuu kiyyaati jedhe namni biraa dubbii si eegala. Tullee mana murtii teettii waggaa 3 waggaa 4 dhaabatee hojiin malee olii gad deemta. Mootummaan addunyaa tun ta irra diqqolleen bakka geettu hin qabdu. Ta irra diqqoo silaa amma qabeenya kan kee keessatti ati mootii ta'u. Tullee waa takka harkaan qabdu jechuudha tanallee. Ta rabbii duuba subhaanahu wa ta'aalaa gama hundaanuu guutuu jechuudha. Hir'ina tokkollee hin qabdu. Gama hundaanuu mootummaan rabbii guutuu hir'ina tokkollee hin qabdu. Kanaafuu eega rabbiin akkas tahee rabbi masan gola godhadhu tumsaa godhadhu itti cinaa galii jala deem karaa isaa jechuudha. Eega kana nu barsiisee rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa eega inni mootummaan martuu ta'e isaatii nu barsiisee dandeettii guddoo qabaa nu barsiisee isuma san ajaja isaa fudhannee gola godhannee tumsaa godhannee jala haa deemnuu fudhannee booda ammallee rabbiin haala ummata kiristaanaa ka yahudaa kana nu barsiisuu gore ammallee bifa kamiin ergamtoota rabbii wajjiin ummanni kun jiraatee nuu himu gore rabbiin maal jedhe. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. أم تريدون سلني بربادني أن تسألوا قافتوا رسولكم إرجما كيسا قافتوا بربادني هنجري وان انجري قافتوا بربادني كما سئل موسى أك موسى قافتمي توتسا قافت من قبل كناندرة قافتوا بربادني ربي إلى نقرسي سجدني وان انجر قافة سن اللي وان أكسي إرجما كيسا قافتوا بربادني جد. ومن يتبدل الكفر بالإيمان نمني أمنتي لسودان كفري جرجيرتي. ومن يتبدل الكفر نمني كفري جرجيرتي بالإيمان أمنتي لسودان فقد ضل سواء السبيل دقا كراهك الرامك. فقد ضل دقامك جلته سواء السبيل كراهك الرا جلتي. maal jechuu hiikan ayata kana yaa ummata Qureesh yaa ummata mushriktootaa kana waan amma isin gaafattanii gaara kana dahaba nuu godhii kana ammoo laga nuu godhii kana ammoo oorruu bareedduu oorruu oorranu nuu godhi jettanii gaafattan kana ummata banii Israa'elitti fakkaatuu barbaaddanii waan isaan Muusaa gaafatan waan akkasii gaafatuu barbaaddanii gaafin teessan tun gaafima isaanii sanii wal fakkaatti dhugaa waa argatuuf hin gaafattanii haqa beekuuf hin gaafattanii jallinnaaf mataa dhaabdanii fagaatuudhaaf gaafattanii. Namni qajeeluma iimaanaa ifirraa dhiisee morome'eef garamiin ergamaa kana dadhabsiifna garamiin mataa dhukkubsinaa yaade karaa haqarraa jallate karaa badaa qabatee haa if beekuu. As keessa waan ajabaa tokko jira. Yeroo rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sila gaafatuu barbaaddanii ergamaa rabbii kana kamaa su'ila Muusaa min qablu jedha. Akka Muusaan armaan dura gaafatame. Akka Muusaan armaan dura gaafatame waan akkasiisan gaafatuu barbaaddanii jedhe. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waa sila akka dubbit amma akka Yahudaan Muusaa gaafatte isinilleen Muhammad gaafatuu barbaaddanii jechuu dubbiin. Akkasin goone rabbiin ammoo akka kabajaa godhe. Yahudaaf ummata kana wal bira qabee walitti xindeessuun barbaanne rabbiin. Maal godhe? Akka Muusaan gaafatame jedhe malee isin gaafatan akka Yahudaati hin jennee laal. Tana kabajaaf irra dabre Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Silaa akka dubbitti sila nabiyyii keessan gaafatuu barbaaddanii akka Yahudan Muusaa gaafatte jechuu. Garuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal hin fedhin ummata mu'mintootaa kanaaf Yahudaa waliif fakkeessuu hin barbaanne Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Tummataan isii kabajaa guddoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu kabaja alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Eegas ammallee maal jedhe waman yatabaddali lkufra biliimaani. Waman yatabaddali lkufra namni jirjiirate kufrii biliimaani iimaanan. Yatabaddaliif waan akkanaa kana yeroo dubbannu qura'aanuma guutuu keessattuu tabaa'a qabdu ta dhiifamtee beeka taba'a keessa jiru laal. ومن يتبدل الكفر بالإيمان كفر في إيمان والجرجيرة تأتي فلت تمي تأتي لكفتي براديم تتم تباء كيس جرو لكفتي قوتو متو قرآن قوتو كسي بيكا تباء قبض أما تم إيمان باء قبل بالإيمان ومن يتبدل الكفر أنا من كفر جرجيرتي بالإيمان إيمانا جرجيرتي كم فلت تأتي كفري فلت إيمان لكفتي تلكفمت يروهن ديو تباء كيس جرو لكفمي بيكا أما تن باء ناس كيست إيمانك يجري بالإيمان تإيمان تبعك أبدتنا لكفتي أفان أربتي اشتريت هذا بكذا إذن اشتريت هذا الثوب بكذا بكذا بريتان وياتنا بري هجسين بتدت بقاتك أبدسون بكذا بر أفان أربتي تبعك أبدسون مال وأنا تلكفتي برادمت بري لكفتي شواتي بري سن دولار سن بكذا دولار جت دولار سلكفتي ويا فدتي وان بقى ابو غرغرتا كيست جرجيرتا كيست تبا ان ديمتو تاتي لكفتي تبا مالي ديمتو تاتي فدتي اسيدغا كفرين فدتمتي ايمان لكفمي جچو اما اللي اسم كيس ربي مال جد فقد ضل سواء السبيل جلتي جد سواء السبيل كمال جچو كرا bakka ati itti deemtu san sin geessine karaa san qabattee irra deemu jirta jechuudha. Karaa bakka ati itti deemtu hin deemne hunduu karaa jallinnaati. Karaan bakka ati itti deemtu deemu hunduu karaa qajeelumaati. Yoo magaalaa takka dhaquu murteeffatte karaan magaalaa san deemu karaa qajeelumaati. Karaan magaalaa san sin geessuu hin gara biraa si oofu karaa jallinnaati magaalaa san dhaquudhaaf. سواء السبيل jechuun kun amma hikmaa bira keessa jira. سواء jechuun walqixxee kararraa moggagortee jechuu laal amma laal. سواء السبيل jechuun faqad dalla jallatte سواء walqixxee السبيل kararraa jallatte jechuu. Waan ajabaa bakka tana keessa jirtu gartuu namni amma karaan tokko asii deemee gara biraa deemu karaa biyya faranjii kan amma haa akeeknu fakkeenyaaf yeroo deemu karaan bal'aa karaan kun jidduun tun laami moggaan ammoo magara muka. Walqixxee laamii tanarraa yoo baatee naannoo magaraa tana keessa deemte gar dhaqxaa gara tokkollee hin dhaqxu. Hagana laal hiikkan isii amma walqixxee karaa laamii tanarraa jallattee beekii karaa laamirraa baatee moggarra deemu jirtaa beekii yoo moggarra deemte maaltu si mudata rakkoo hedduu si mudata. Dura deemuu hin dandeettu rakkataa takka jedhu yeroo dheertuu sirraa fudhatti takka lammata karaan goru martuu siin gora karaan asirraa jallatu martuu bitaa jiraatte mirga jiraatte. Karaan jallatu hunduu asirraa bahu hunduu siin dabrasi. Duraan moggarra deemu jirta. Karaa dabru waliin dabartaatiin. Qajeeluu hin dandeettu abada. Karaa duraa jallatu si jallisaati. Karaan sun jallanaa ati moggarra deemu jirta. Walumaan jallattee dabarta. Kanaafuu hiikkan achi keessa jirti laal. Durillee akkasuma karaan namni miilan irra deemu bahaalessi guddaan kun qotamee bareedee miila wal qixxaawu. Karaan moggaa kun ammoo bu'aa cehii qaba bada. Yoo karaa guddaa kana dhiiftee moggaa tanarra deemte deemtee gadi hin dhaqxu. Dhaga'a, muka, qore'e, boolla rakkoo hedduu si mudataa adeema. Gaafa akii deemtee deemtee wahii geettee karaan tokko goru santu siin dabraati. Dalla sawaa sabiiliin hiikkan isii ka keessaa akkas. Ayatoota sadeen kanarraa maal fayyadannee maal baranne dura Rabbiin waan hunda danda'e irraa baranne. Anna Allaha alaa kulli shay'in qadiir. Ammallee Rabbiin waan mul'ataa kana dandayu waan dhokataa ta macnawii ta akka aayataa tanallee hunda akka fi fedhe jirjiiruu ni dandayaa irraa baranne. Waan ammallee irraa baranne shari'aan tun maslahaa namaatiin walitti hidhaa qabdi. Jiruu namaa tana tajaajiltii irraa baran. Gaafa maslahaa duraan jirtu malee ta biraa dhufte ta duraa san dhiisanii ta biraa nassakanii gara biraa godaananii irraa baranne. Wanni biraa karraa baranne naskiin nassakamte tun yoo waan duraan jirarra waan laaftuu namaa laafaa taate beekne, yoo waan duraan jirarra waan irra ajirii qabaa taatellee beekne, yoo ta duraatii wal qixxoofte maal godhaa rabbiin hin taphatu. Waan akkuma duraanii jira, wannummaan inni waajiba nurra godheef maali hin jirti. Waan maal wanni rabbii waajiba nurra godheef akkuma ajaja duraa san dhiifnee ajaja rabbii kana fudhannu rabbi imtixaana nu godhu jira. Ta duraa san dhiisii tana dalagsiin jedhani akkati calliftee taan dhiiftee tana dalagdu barbaada rabbiin. Wanni biraa ka ayatoota kanarraa nu barannu mootiin waan hundaatuu rabbi eega mootii tahe wanni hunduu mootummaa isaa jala jirti, waan ifii fedhe kana gaa nassakee jirjiiree ta ifii barbaadetti jirjiiru mirga qabaa mootummaan ta isaati. Wanni ammallee ayatoota kanarraa nu barannu tumsi hunduu ka rabbiiti. Tumsa yoo barbaadde, garee yoo barbaadde, garee tantee rabbii guddaa godhadhu, tumsa kan keetillee rabbii guddaa godhadhu jechuu irraa baranne. Wanni biraa karraa baranne ilmi namaa sadarkaa lachurrattuu hajaa qaba yeroo hunda. Yeroo waa barbaaddu waa argatu nama waan kanarra sii tumsee mala sii dha'ee sii laaffisee karaa sii diidessee akka waan kana argattu sii godhu barbaadda. Tumsa barbaadda. Yeroo waa sodaattee jalaa bahuu barbaaddullee nama karaa sii bane sii dubbatee akka ati bakka tanatti hin qabamne kee baatee dabartu sii godhu barbaadda. Lachuu kasii tahu rabbii kan keeti, rabbii kan kee godhadhu jechuu irraa baranna. Wanni biraa ka ayatoota kanarraa nu baranne gaafiin heddummeessinaa jechuu irraa baranne. Nama caalimaa bira yoo dhuftan wama garte gaafa ta'an ooliin. Kanumaan lafaa kaatee waan akkana maal taate, yoo akkana taate hoo maal taate, yoo akkana ta'uu baatte hoo maal taate, waan silan tahin waan silan argamin akkanumaan lafaa kaatee mataa nama dhukkubsuudhaaf gaafatuu waan badduu jechuu irraa baranne. Kana jechuun gaafiin gaafatinaa jechuu miti. Waan bu'ee argamaa gaafii gaafadhu, waan ilmii baratu jirtu wal fakkaatallee gaafadhu. Ammoo akkanumaan lafaa kaatee firra waan hin jirre haasa'aan ooliin. Namtichattu rasuula dhufee alayhi salaatu wassalaami, yaa rasuula rabbi, yoo niitii tiyya wajjiin nama biraa ka wajjiin rafu jiru arge, yoo ajjeese na ajjeeftani, yoo dhiisanii hin taatu, maaluma godhamee namni tokko dheenu oduun sun hin argamne, takka hin argamne yeroo sanitti. Rasuulli hin jibbe dubbii taan alayhi salaatu wassalaam. Namticha rabbiin imtixaana godhee yoo inni gale kun namticha nama bira mana niitii isaa wajjin jira. Imtixaana jechuudha. Duuba gaafii akkasii beektaa goggogduu rabbuus imtixaana siin godhin kana lafaa kaatee gaafachuu miti. Wanni akkasii sun nama gaafatuun gaariin jechuu irraa baranne. Wanni biraa tarraa booda nurraa fayyadanne namni mas'alaa diina'aa tokko gaafatee namni shari'aa islaamaatiin fatwaa godheef fatwaa san qabatuun isarra dirqama jechuu. Yoo qabatuu baatee dhiise waman yatabaddal ilkufra bil iimaani taha. Nama waan dhugaatti himan dhiisee dhara fudhate taha. Asee tanatti imaan isaa khaxara keesseena eega gaafattee fatwaa sii godhanii mas'alaa san qabadhu itti dalagichuun dirqama. Kanatti aansee rabbiin guddaan maal jedhe? ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسكم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. ود نجالة كثير هدون من أهل الكتاب ور أهل الكتاب نجالتني مال جالة لو يردونكم ودوسن ديبسني من بعد إيمانكم إيجا اسم مؤمنة تاتني إيمانك أبتني كفارا كافرة دوسن ديبسني جالتني حسد وان يوداف تكاهنا في داف وان سنجالتني من عند أنفسهم وان يولبو إساني براتاتت همين لبو إساني كيس جرut وان سن إسان ياتشسي من بعد ما تبين لهم إيغا إفا إساني باتي واني تورات كيس جرا الحق إيغا واني سن رفتنين توراتي كيس إفا باتي الحق حقته إيغا إرقمين سنبي محمد إرقم قرآن نبو فمكون ربي براته تورات كيس بيكني Amantii tana keessaa isin baasanii isin kafarsiisuu jaalatanii. Facfuu wasfaxuu, facfuu irra dabraa fi dhiifama godhaa fi jechuu facfuun. Facfuu dhiifama godhaa fi homaan ajjeesinaa ofirraa lakkisa. Wasfuu wasfaxuu irra walii dabraa ammallee. Hattaa ya'tiya Allahu bi'amri. Haga rabbiin ajaja fiitiin dhufutti. Ajajni sun kam? Guyyaan rabbiin ajjeesaa lola aanii baasaa jedhan. Haga guyyaan sun gayutti amma homaarra laalinaa irra dabra'aafi jedhe. Inna Allaha rabbiin calaa kulli shay'in qadiir, waan hundayyuu ni dandaya. Maal jechuu gabaabinnatti? Dhugaa ummanni Yahuda'aa kun islaaminaa keessaa isin baasanii kufrit isin deebisuu hawwanii jechuudha. Osoo isin haqarra jirtanii beekan haqa kanarraa isin baasanii dharat isin deebisuu barbaadan. Wanni waan kana isaan godhe waanyo haasidummat akkana isaan godhe. Akka dhugaa ta isaanirra gaarii isin qabattanii jannata rabbiin arganneef dharat isin deebisanii isin balleessuu barbaadan. Garuu isin akkasuma beeka'a amma womaa harkaan ittiin deeminaa irra dabra'aa fi ifirraa dhiisa'a yeroo dhufuu jiraata ta isinuu qabdanii haaloo irraa baatantu dhufuu jiraata haga yeroon sun dhuftu amma homaan dubbatinaa callisaa. Ayata kanarraa maal fayyadanne? Tokkoffaa hagam takka ummanni Yahudaa kana Saaraa kun nu jibba ummata muslimaa jibba irraa barane. Jibbanti sun gaafas qofaa miti beekaa haga amma deemaa jirti. Wanni biraa ka ayata kanarraa nu barannu namni tokko eega islaama tahee muslima tahee yoo amantii islaamaa tana keessaa bahe murtaddii jedhama. Rabbittu law yarudduunakum jedha murtaddii jedhama namni kun maqaan isaa. Amantii lammata inni seene saniin hin yaaman. Yoo inni islaaminaa keessaa bahee kiristaana ta'e kiristaana jedhaniin murtaddii jedhaniin malee. Yoo inni islaaminaa keessaa bahee yahudii ta'e yahudiin jedhaniin murtaddii jedhaniin maqaa akkasiisan qabaa beekaa. Wanni biraa ka ayata kanarraa nu barannu waanyoon haraama tahu waan badduu tahu xabi'aa warra kaafiraa san namni waa waanyu xabi'aa san qabaa. Namni waanyoon haasidni waanyan jiruu gaariin jiraatu beeka. Dura qananii rabbiin nama biraa qananiise yoo kasi rakkiftu taate rakkattee beeka rakkoo gurdoo rakkatte. Lakkuma nama san rabbiin qananiisuun fayyaa kennuun ilma kennuuf rizqii kennuuf nagaa kennuuf yoo ka asiisi gubdu taate halkanii guyyaan gubattaa jiruu gaariin jiraattu beeki. Lammata ammallee ati waanyii ta'eef inni waan san hin dhabuu beeki. Ammallee namni waanyoon osoo rabbi isa qananiisellee ittiin mul'attu beeka rakkoon takka guddoon sanii. Baraa rabbi si qananiisee waan tokkoon wanni sun sii mul'atuu dhabuun rakkoo guurdoo. Nama waanyoo haasida wanni rabbiin isaan qananiise isatti hin mul'attu. Hin argu waan san. Waan biraa argata. Namni biraa argate arga malee inni ta isaa tana miizanarra kaayuu hin danda'u. Kanaafuu ta nama biraatiin ni gubata. Ta isaa tanaan hin qanani'u abadaa azaaba kee jiraa beekaa namni sun. Kanaafuu duuba waanyoon waan baddu'u ifirraa haa eegnu. Wanni biraa ka ayata kanarraa nu fayyadannu Yahudaa fi Kiristaanni adawaa kennaa beeknee akkasitti qophoofnee ifirraa haa eegnu. Wanni biraa ka ayata kanarraa nu barannu ummata diina kan kee ka adawaa ka kaafiraa yoo humna hin qabaatin waliigaltee maslahaa nagayaa waliin jiraatuun ofii gootee fi irra dabartee fi barbaachisaa jechuudha. Wanni biraa ka ayata kanarraa nu barannu haala sadarkaa ummanni muslimaa irra jiru kana ka amma laafinnaa ka ofii namaa godhuu ka irra dabruu dubbii nama jala laaluu dhabuu kana rabbi jirjiiruu hedaa haala biraa jabatti jirjiiree ka nama maraa balleessaa isaatiin mana murtiirra dhaaban santu dhufuu jiraata irraa baranna. Wanni biraa ka booddee irraa barannu yeroo da'waa gootu ummata waan gaarii barsiiftu hikmaa si barbaachisaa, obsa si barbaachisaa, nama haala namaa fahamuu si barbaachisaa, irra namaa dabruu si barbaachisaa irraa baranna. Kanatti aansee rabbiin guddaan maal jedhe? وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. وأقيموا الصلاة صلاة دابا صلاة صلاة أكسات حال سات يرو سات بكست صلاة وآتوا الزكاة زكاة ليك الندى وما تقدموا وانس درستا لأنفسكم لبوتي سنف وني قارين سندبر فتن من خير قارر تجدوه أجري سي غلطة سي إن أرجتن عند الله ربي برت إن الله ربين بما تعملون وان إسن هجة كان بصير أرجى مريو كان يجون amantii teessan tikfadhaa waan rabbi isin ajaje maraa godhaa salaatarraa zakarraa waan birarraa wanni gaariin isin hojjettan hunduu rabbi bira isinii galmooftii galata isii rabbi biraa argattanii beekaa maal yoo jettan rabbii waan hundaani beekaa waan hundaani argaa wanni takka gaariin ati hojjette takka rabbi jalaan dhokattu akkasit abdadhu rabbi biraa argattaa waan gaarii hojjedhu. Ayata sanarraa maal baranna? Salaata salaatuun dirqama jechuurraa baranna. Salaanni kun ta fariidaa qofaa miti sunnallee waliin jira. Maal namni sunnaa salaatettu waajiba san qajeela taqa isaatiin guutuu danda'e. Salaata salaata doon hin jedhin sila sunnaan jala hin jiru sila. Ammoo salaata dhaabaa kana jala sunnallee ni jira beeka. Maaliif jala jira beektaa sunnaan? Yoo sunnaan gara garaa salaattee jabeessite malee salaata kaan akka gaarii dhaabuu hin dandeenye. Waan as keessaa sirraa irdhate salaatana keessa salaata sunnaa kanarraa fuudhanii sii guutan. Sunnaan kun waajibni kun akka gaarii gad dhaabatuu hin danda'u yoo sunnaa waliin deeme malee. Sunnallee salaataa jechuudha. Akkasuma wanni biraa kan irraa barannu gaa zakaa baafatullee waajiba jechuu irraa baranna. Zaka'aaf salaata salaata irra jabaa jechuu baranna saniif rabbiin dura buuse. Wanni biraa kan ayata kanarraa barannu yeroo da'waa waa nama barsiiftu akka wanni kun walirra jabdu'uutiin dura barsiisi. Ta irra jabduu dura kalimaa tawhiidaa barsiisi, eegas salaata barsiisi, eegas zakaa barsiisi, eegas sooma barsiisi. Akka wanni walirra jabdu'uutiin wal dura barsiisi jechuu rabbii guddaan nu barsiise kalimaa gabaabduu wal dura buusuu kana qofaa keessatti. Wanni biraa ka ayata kanarraa barannu wanni gaariin namni hojjete haga feete diqqaatteen baddu jechuudha. Min khayrinii tanattu waan saniif keessaa qaba. Nakiraa fi siyaaqi sharxi jedhaniini min khayrinii tun umuuma nama agarsiisa. Khayrii hundaa jechuudha. Diqqaattee guddatte wanni gaariin ati hojjette galata sii rabbi biraa argatta. Diqqaattuu guddattuu. Wanni biraa kanarraa barannu rabbiin waan hundan beekaan baranna. Eega rabbiin waan hundaa beeke diliif waan hamturraa fagaadhu rabbiin si argaa. Inna allaha bimaa ta'maluuna basiir. Waan isin hojjettan rabbiin in arga eega jedhe waan hamtuun hojjetin irraa fagaadhu jechuu irraa baranna. Guddaan maal jedhe? وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Kanarraa gaa rabbiin as keessatti maal nu barsiise? Waa warri Yahudaa sun jedhu nu barsiise. Ummata Yahudaa ka Madiinaa qubatuttu fi ummata Nasaaraa ka biyya Najiraanii dhufettu rasuula rabbii duratti alayhi salaatu wassalaami wal falamee waqaaluu ni jedhan lan yadkhula aljannata jannata hin seenu illaa man kaana nama tahe malee huuda أو نصارى يوكان كريستانا نما تهي مالي جنة نمون سينو جدا. تلك هاسفني سن أمانيهم هويسانيتي قل جدين هاتوا فدا برهانكم رقاك سنفدا إن كنتم يوتاتا صادقين ورا دقا دبتو يوكا دقا دبتو تاتا ragaa fidadhaa waan jettan san irratti jannata namni yookaan Yahudaa yookaan Kiristaana malee hin seenu jettan san yoo dhugaa dubbattan mee ragaa fidadhaa jedhaniin. وقالوا ni jedhan لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى nama Yahudaa taatu malee Kiristaana taatu malee jannatan seentuu jedhan. تلك أمانيهم sun kijiba isaaniitii. قل جدي يا محمد هاتوا برهانكم رقاك سنفددا إن كنتم صادقين وأن جتن كان وكا دقا دبتن تاتي رقام مالي أسكيست ربي وانو إبسي أمتني يهوداتي فمني نصارى كريستانا هندو وان جتن مالي نمني برا جنة سير يهودا يهودا مالي نمني برا جنة سينو جت مالي يهودا في كريستانا مالي جتو akkasii miti. Yahuda waan jettu Yahudaa malee namuu jannatan seenu. Kiristaanillee waan jedhu Kiristoo malee namni biraa jannatan seenu. Mee jannanni waan rabbiiti. Waan rabbii isin kafeete keekkeettanii kafeete irraan dhoowwitanii daliilummaa waan san isinii ibse eessa jiraa mee ragaa fidadhaa. Ragaa fidatuun kun yoo namaa wal falamte waliigaluu baatte yaanni keessan gara gara tahe ragaa fidadhu jettaan. Ragaa fidadhu illeen jettuun yoo ejjennoon isaa jechi isaa kun dharaa beekte malee. Ragaan qabuu yoo beekte ragaa fidadhu jettaan. Nama ragaa qabaa beektu ragaa fidadhu hin jedhaniin. Nama ejjennoon isaa tun jechi isaa kun dhara ragaa siin qabu jettu ragaa fidadhu jetteeni akka inni dadhabee cal'isu godhuuf. Ayata kanarraa maal fayyadanna? Ummanni Yahudaa, ummanni Kiristaanaa guddoo if dhagaya jechuu irraa baranna. Guddoo waan nama guddaaf sehani, waan kararra jiran if sehani. Wanni biraa kan irraa barannu wanni isaan himatanii nu jannata seena jedhan sun dharaa irraa baranna. Tilka amaaniyyuhum sun hawwii jedha. Hawwii jechuun waan bakka hin geenye ta dharaati. Wanni biraa ka ayata kanarraa barannu namni seete seetee haasawa dhara walitti haasa'e kabajaa hin jirre aangoo hin jirre walii kenne qilleensa irratti ijaaree bira taa'u wanni isaa waan dharaatii gad hin geettu irraa baranna. Wanni biraa ka ayata kanarraa barannu rabbiin hagam takka aadila kijiba dubbattan hin jenneeni mee ragaa waan qabdan fidadhaa jedheen kabajee jechuu isaanii dhara dubbate ragaa barbaadadhaa jedheen rabbiin kabaju ilma namaa. Wanni biraa kanarraa barannu ragaa san fiduu hin dandeenye uummanni sun ragaa hin qabuu irraa baranna. Maaliif hin qabuu irraa baranne fiduu hin dandeenye saniif hin qabne. Wanni biraa ka ayata kanarraa barannu ummata kiristaanaatiif ka Yihudaa sun dhara dubbatanii irraa baranna. Rabbii guddat in kuntum saadiqiin yoo ka dhugaa dubbattan taate jedheeni fiduu hin dandeenye dhara dubbatan jechuun achirraa gabbaate. Kanatti aansee rabbiin guddaan maal jedhe? بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. بلى دبين أكسن سينتن سنيمتي دبين أكسن جتن سنيمتي أكسن سيتن سنيمتي نمني جنة سينو من أسلم وجهه لله نمفول في ربي كأنه سنتو جنة سينه وهو محسن غاري دلقاء نما ربي جدي كرا ربي قبتي كغاري اللي هجتي نما سنت جنة ربي سينا. ما يسلم وجهه يجون من أسلم وجهه جتشون نما كرا ربي كان قبتي إسلامي جتشو وهو محسن غاري هجتي إسلامي ننقفان سنجيتو نمني إسلامي غاري هجتشو أبو ملك منافق توتا سن إنسانو جنة ربي نمني جنة سينو nama karaa rabbii kana qabatee islaame fuula isaa gara rabbii deebisee rabbii kenne ammallee waan gaarii hojjete. Falahu ajruhu cinda rabbihi falahu ajruhu warra saniif mindattu jira cinda rabbihi rabbii isaa bira nama fuula isaa rabbii jedhee kenne waan gaarii hojjete ka karaa rabbii kana qabate mindaa rabbii biraa qabaa guyyaa qiyyamaa mindaan sun maal jannata rabbii seenaa. ولا خوف عليهم صدان تك إسان الرنجرتو واتكن صداتا ولا هم يحزنون هن قدن اللي والنسان قد سيسا تك اللي ننجرتو هي كان آياتك ناقبابنان يوان دبتن سن الرت رقافدو إيقا ددبدني dhugaan jirtu tanaa caqasaa namni rabbiin jannata qopheessee fi jannata kaayeef ka jannata galu ka jannata seenu warra rabbii guddatti amanee muslima tahee waan gaarii hojjete qofa beekaa. Ayata kanarraa wanni nu barannu namni jannata seenu nama lama waa lama walitti qabate. Tokkoffaa nama rabbiif jedhee rabbittiif kennee ikhlaasa waan dalagu maraa rabbiif dalage. Man aslama wajhahu lillaahi sun. Lammata hoo nama karaa rasuula rabbii kana qabatee sunna dalagee qur'aana dalagee ibaadaa rabbii godhe wahuu muhsinuun suni. Waa lamaan kana walitti qabattu malee jannata rabbiitii waliin gartanii beeki. Lammata ammallee wanni nu ayata kanarraa barannu qalbiin tantee qulqulluu taatee waan yaaddu maraa rabbumaaf yaaduun qofaan rabbi sin kaleessituu beeki yoo hojiin gaarii waliin hin jiraatin. Yoo namni tokko qiyaasa malee iimaana qaba jedhe ammoo salaata ofirraa dhiisee taa'e tafirraa zikrii taa'ee godhu rabbi kadhatu womaa waan inni dalagu san rabbi irraa hin qeebaluu beeki eega ajaja rabbii fudhachuu dide. Wanni biraa ka ayata kanarraa nu fayyadannu aakhiraa namni addunyaa tana guban waan gaarii hojjete jannata rabbiitiin galata galfama irraa baranna. Ammallee wanni irraa barannu wama ati dalagdeen galata galfamtaa. Gaariillee dalagdu jannataan hamtullee dalagdu rabbi yoo si araaramuu baate azaabaan. Wanni nu akkasuma ammallee irraa fayyadannu namni waa lamaan kana walitti qabate rabbiif jedhee waan gaarii hojjete lamaan kana walitti qabannaan womaa wanni si sodaachisa wanni si gaddisiisa takka illeen hin jirtu irraa baranna. Kanatti aansee rabbiin guddaan maal jedhe? وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. وقالت اليهود يهودا نجت ليست انتان النصارى كريستان على شيء وهر كريستان واتك هركان قبو والنسان الرجل مرتو دراجدا سنين نبي عيسى اللي كفران. وقالت النصارى نصارى اللي نجت كريستان اللي ليست انتان اليهود يهودا على شيء وهر وان تكو كبو اقبا هركان قبني والنسان هركان قبن هندوان دراجدني موسى كفران. وهم جري لتشو يتلون الكتاب كتابة تبو فمقرآن يهود اللين توراة قراتي نصارى اللين إنجيل قراتي لتشو كتاب إساني كيستي كان رقوم سو كيسجرة كتاب يهود اللي كيسا كعيسى رفجرة كتاب إنجيل كيسا اللي أك نبي موسى النبي ربي إرقما ربي تهجرة أسوما كتاب ربي قرآن وانا قنا كان ولين جد أنجد. كذلك أكسما أكما وركن جرت اللمان ومرن جرت ولين جدني والمكاوى البلي سنسن قال جدي الذين لا يؤمنون لا يعلمون والرواتكم بيكنك أربا جاهلكن مشركتونكن أكسما جدني أمني مسلماكم وهرن جرني مثل قولهم جتش جتش ساني فكاتو سنجدن. فالله ربي يحكم نمرتيس بينهم جدو ساني يوم القيامة قيا قيامة فيما كانوا فيه يختلفون وان إسان كيست والدبني أنا تقر جرا كبيرا وهرنجر جدن سن ربي قدت قيا قيامة مرتيس إنو تقر جرا جنة سينا إنو درر جرا عذاب سينا ربي قد مرتيس جرا تجد. جوابنا هي كان آياتك أنا ربي سبحانه وتعالى وانو هيمي أكما وركن كريستانا في يهودا كن أكما إسن جبا إفلي والجبني جبين سرا حاجة وركون كرات أرر جراني جنة ربي أرقتني ورد أراولين جد أن تكا جيتي دبين أكسموني نما أجب سيسا أمني مشركا كعربا كلين كتكاوان كريستان نجد وفوا يهودا جد كان قبان كأمني إسان اللي لفاك أنيتو أكس إسلاما جدني garuu namni dhugarra jiru ka karaa rabbii harkaa qabu ka jannata rabbii seenu eenyu akka islaama ta'e argu'uu jiraattan namni dhararra jirulleen akka warra kaan ta'e argu'uu jiraattanii jedhe rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ayata kanarraa wanni nu barannu namni kaafiraa amantii nabi Muhammad qofa sallallahu alaihi wasallam hin kafarre ifiihuu walit kafaran jechuu hundi isaaniitu. Wanni biraa kanurraa barannu namni osoo haqa qara'ee argu irraa jallate nama hundarra sabbada wahum yatluuna alkitaaba jedheen osoo kitaaba rabbii dubbisanii waan kee jiraa beekan dhara hagas geettu dubbatanii badiin nama waa beekuu kaanii ol jirti jechuu irraa baran. Waa lama ammallee ayata kanarraa baranne guyyaa qiyaama jiraa irraa baranne dura فالله يحكم بينهم يوم القيامة jedheemiti ammallee murtiin guyyaa sanii hundoota rabbiitii irraa baranna. Akkasuma gaawaan isaan irratti haasawanii mataaf dhukkubsan kana guyyaa qiyaamaa fuula rabbii dura dhaabatanii murtii argatanii ka dharaa dhara fudhatee azaaba deema ka dhugalleen dhugaafii argatee jannata rabbii seena irraa baranne. Kanatti aansee rabbiin guddaan maal jedhe? ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. ومن أظلم نما إر ظالم الجرا ممن منع نما دو مساجد الله مسجدوت ربي أن يذكر فارفم فيها مسجد سنكيست اسمه مكان ربي. نما أك مكان ربي مسجدوت كيس فارفم دور نما ظالم الجرا وسعى جراك في خرابها أنسو مسجد سنيرة جراك أمال. نما أك مسجد ربي كيست مكان ربي فارفمني هجتي كما سيد ربي سن أنصر الدلق نمني سر ظالما كيسر وابل سنجراج. أولئك ورث ما كان لهم إسان جوفت إسان فنتات أن يدخلوها مسجدوت ربي سنسين إلا خائفين صدأن قوتموتهم ملئ. إسان كصدا قدو قبطت سين ملئ نجيان سينون إسان مجوفتو مركنوفتو. لهم في الدنيا خزي إسان في الدنيا كيسسل بالنجرة ولهم في الآخرة عذاب عظيم. أمس إسانف قياك يا معا أدب قدت إسانف جراتو جراتا إسانته جراتا. هي كان آياتك هنا waan silaa warri amantii taanii taan jibbaa wal jibban eega jedhee rabbiin nu dubbate hundi isaaniitu walii galanii ammallee muslima jibban edoo jenne eega rabbiin tana nu barsiiseen booda waan ammallee rabbiin guddaan nu hime tokkoon ummata kanaa bakka mana gabbartii ummata kaanii balleessanii onsuu barbaadanii warri mushriktoota masjida muslimaa irraa dhoowwanii akka isaan salaatuu hin dandeenye godhuu barbaadanii. Garuu wanni beekuu qabdan namni badduu dalage namni dilii hojjate hin jiru nama mana rabbii onserra mana rabbii keessatti maqaan rabbii faarfamuu nama dhoowwerra namni hamtuu dalage hin jiru beekaa. Kanaafuu warra akkas godhe san addunyaa tana gubbas salphifnee aakhirallee azaaba o'aa tahe saniin adabnaa. Wanni aayata kanarraa nu baranne diliin namni hojjetutu walirra hamtuu jechuu. Akkuma ajiriin wanni gaariin namni hojjetu walirra guddo'o diliin namni hojjetullee walirra baddu jechuu baranne. Waman azlamu nama irra zaalimaati kasanii gadi jira kasanii gadi jira baranne jechuu. Eega diliin walii ol walii gad taate khayriin namni dalagullee walii ol walii gadi yeroo dilis seente imaanni akkuma dilii walirra badduutiin namarraa xiqqaata. Yeroo waan gaarii dalagdellee akkuma warni gaariin dalagde sun guddo'oo ka ajriin sii dabalamuun imaanni kan keetilleen dabala. Aqiidan ahla sunnaa wal jamaa'a imaannin dabalamaa in irdhatallee tajettu asirraa fuudhamte. Wanni biraa ka asirraa nu baranne masjida rabbii hidhanii akka namni hin seenne yoo goote wanni ati gooteef sun waan gaariif yoo goote dilii hin qabdu irraa baran. Yoo maal yoo akka namni keessatti maqaa rabbii kana hin faarfanneef akka namni keessatti hin salaanneef akka ibaadaa namni hin gooneef yoo ka hiite taate warra kana jala seentaa dilii gurguddoo keessa seente. Yoo ammoo waan biraatiif hiite hoo akka amma yeroo nu jiru kan dhukkuba faca'aa jira saniif hiite akka namni dhukkuba waliin hin dabarsineef yookaan halkan yeroo silaa namni gariin ka'ee rabbi keessa gabbaratuu danda'u hattu jira hattuun kaatee balleessiti huloo hiite rakkoo hii tiksuuf masjida kana jabeessuuf hiite akka namni hin seenne yeroo garii yoo goote as jalan seentu badii tana jalan seentu jechuu irraa baran. Wanni biraata tana jala jiraata diqqoo namni jala laaluu nama barbaachisu masjida keessaa namni tokko bakka takka qabatee akka isa malee namni biraatti hin salaanne godhuun tana jala seenti jedhan ulamaa'in gariin. Maal masjida silaa nama dura seenettu bakka irra ol aantu taa'ee rabbi gabbaruu danda'a. Atiin durallee hin dhufne bakka qabatte akka namni dhufee silaa haqa godhatu kun bakka san taa'ee rabbi hin gabbarre Gootee dilii keessa jirte jechuudha. Tanallee seenuu baattu waan gaarii miti ofirraa haa eeganii masjida hidhatanii maqaa fi irra barreeffatanii bakki sun tiyya jedhanii akkasitti akka namni biraa dhufee bakka sanirra rabbiin gabbarre godhuun gaarii miti irraa haa eeganii baranne ayata kanarraa. Wanni biraa kanu asirraa barannu masjidni ka rabbiiti masaajid Allah jedhee fi dhirkisa rabbiini. Saniifuu gabroonni rabbii hunduu keessa wal qixxoofti. Saffiin tun tawarra abaluuti. Saffiin tun ganda akkanaa tanama hagana waa barateetii miti. Namuu masjida rabbii keessa wal qixxaawaa eeginni mana rabbii ta'e mana rabbii keessatti namuu waliin dabru irraa baranna. Wanni biraa nu ka ayaata kanarraa nu barannu zikrii rabbii maqaa rabbiitiin tahuu qabdi. أن يذكر فيها اسمه مقا ربي تنتهو قبل ذكرين مقا ربي سنقا سفلته لا إله إلا الله سبحان الله سبحان ربي العظيم سبحان ربي رب العزة عما يصفون سبحان ربي العظيم ذكر ربي مقا ربي تنتهو قبل أكيكي مقا ربي تنتهو بيك أمو هو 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 يعني إسا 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 أكيكي أتمقا ربي تتفديو فيت ذكرين انتهتون سنين ذكرين مقا ربي تنتهو قبل وان برا اللي انتهو نديتو بيكا ذكرين واني برا كانوا آيات كان الرابرن دلين نمني هجتكن يو دلين ما برامي تتاتي ربي نما دلي هجت سني والما ولك أبا أدبتك ودنيا قبت سلبسو آخرة عذابا نمو كدنيا قبت سلبسه كان مسكين إني ميد سن قلبي ساق بنيس ربي نسيت سلبسه كمين أمسن ربي قلبي ساق بنيس كان موجزا سواني ندلقته آخرة كيس عذابا قلشاف كانت أنسي ربي قدام مال جدي ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم ولله كربيتي المشرق والمغرب بهافديتي كربيتي فأينما تولوا فثم وجه الله كنافو غرفيتا يوفو لقلتن أتشم جرفو لربي إن الله ربي واسع رحمة النساء عليم وهنداني بيكا آيان كن يرو أمني مسلمة قبلة قدس الرا مكة تدبئه أمني يهود آيني مالف غرق قبلة دي سني غرق كان ديبئني جنان ولله المشرق والمغرب جد ربي بهاف ديت اللي انت مربيتي وفرنا تشي ديبسا وفرنا كمان ديبسا ربيني بهاف دي اجتشون الدنيا لفقوت وجو لفت ربي لفت هندو تربيتي فأينما تولوا قرفي تيوفو لديبتا صلاة فثم أتشمجرة وجه الله قبل ربي كفولة ديبئني صلاة أتشي بيكا إن الله ربي واسع أرجما نساء هندا والقيتي عليم بكم سسلي وهندا والقيتيسا هي كان قبابنا يو أمني مشرك توتا أمة مسلمة مسجد دفني صلاة دوان بك سانجرا هندو إساني مسجدا بك مجرا نت صلاتني ربي في قبرتو إن دندياني جيتشو yoo warri yahudaa kullee maa duraan gamana garagalee eegasii qiblaa ambiyaa hundarraa garagala bakka takkaa namni fuulatti deebi'een salaatini fuula deebi'a yoo jedhan bakki martuu qiblaa rabbiitii beekaa abbaa fedhe rabbiin gara fedhe deebise achi deebi'ina gabbari jedhaani akkasi quba qabaadhaa. Ayata kanarraa waan barannu wannummaan angoo ta'e ta mootummaa ta'e hunduu ta rabbiiti walillaahi almashriqu walmaghrib. Guutuun lafaa ta rabbiitii mootummaa rabbi jala jirti isa xuumate isa bulfata gara maraanuu ta'e isaati jechuudha. Ammallee ayata kanarraa waan barannu wanni rabbiin guddaan quba hin qabne takkalleen ima hin jirre fa'aynamaa tuwalluu fathamma wajhullah bakka feetanii fuula deebitanii fuula rabbi achuma jiraasee arga rabbiin. Ammallee wanni ayata kanarraa nu barannu rabbiin fuula qabaarraa baranna garuu fuula isaan malu qaba. Akkasuma ammallee waan barannu rabbiin bakka qabaarraa baran garuu bakka isaan maltu bakki isaa ol aanti fathamma jedhe thammaan bakka bakka qaba bakki bakka isaan maltu akka isaan maltu ammoo. Kanatti aansee rabbiin guddaan maal jedhe وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. وقالوا نجد أور كافراس هندو يهود اللين جت عزير من الله، يهو كريستان اللين عيسى ابن الله جدني، ومن قريشا مشرك اللين ملائكة دبر ربي جدني، هند سانيتو ولي قلن. وقالوا نجد أن اتخذ الله رب قدته تاسفته ولدا إلما رب إلما قبا جدا. وقالوا نجدا اتخذ الله ولدا رب إلما قبا سبحانه. قل قل إنه هندوك ربي رب المرة قل قل لا بل أكسيمي تدبيني له ربي افتات ما في السماوات وإن السماء كيس جرا والأرض كدتشي كيس جرا هندو تربيتي كل ون هندو له قانتون هندو ون هندو ربي في أججمودا أجج ربي فدتني والربي قد أجدين قوتي ون هندوه تنافو مالف المتهجمة هندا إسات أومتي هندو قبرساتي هندو موتين إسا مال قداف مالف ربين قبئين من وهيف المدلة هاور هركنك أبوفي هانا قرقاروف هانا برد آبتوف هانا تمسوفي كان تكل لفو ربين اتنهجمو مال ماف تنجت الرب تنراق القلاي. هي كان جواب آياتك أنا مال جد ربين هو نجدو سنقب تموتم ما جدو سنقب لفا في سماء هندو هركساك سجرت كوان هندا إني أومي وإن هندو قبر إسا كوان هندا إني بلفتو إلما في والا لافتو أكسي سنتها جمرة قل قل لاي وإن يهودا في نصارى في مشركين جتسون درساني تيبيكا. كانت أنسي ربي مال جدي بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. بديع السماوات والأرض ربين أرقم سيسا دتشي في سمائيت بديعك أرقم سيسي فكين تكدر دبر أملئ السماوات سمائي تربني والأرض دتشي إسا أرقم سيسي تربي. وإذا قضى يود إما وهي مري مرتيس أمرا وإذا قضى أمرا يود إما وهي مري مرتيس فإنما يقول له كن فيكون. وانت إني إسان جدو أرقم قفا يرو مسان أرقم. بديع السماوات ربين إسا سمائي تنا أرقم سيس فكين تقدر دبر أملت وهرا كوبي قد أملت إسا أرقم سيس والأرض ذا شلي. وإذا قضى يوم مرتيس مري مرتيس أمرا واي واو وهي مرتيس فإنما يقول له وننجدون كن تهجداني فيكون نتاتي. فإنما يقول له كن فيكون. أرقمي قفا جدان يوسما أرقمتي. هي كان آياتك أنا قبابدون مي مالف المتي هجمة ربي وان هندا هركساك ساك أبو كسمائي في لفت هندو أجج ساجل لجرتو كوان في برباد تهجدو ونسو يوسما تاتو مال قدا المدى لي المقدسي المرة كترين مرات تنسيني. واني آياتك نرانو آيات لمان كنرانو برانو ilmi namaa hagam takka adaba hin qabne hagam takka mataa jabaata amantii arrabsuu miti wal arrabsuu miti rabbii guddayyuu arrabsanii ilma qabda jedhaniin. Hadiisa saxiihaa ka hadiisul qudsii tokko keessatti rabbiin maal jedhe كذبني ابن آدم ولم يكن له ذلك. ilmi آدم na kijibsiise kijibsiisuun isaaf hin jirtu silaa jedhe. وشتمني ولم يكن له ذلك. ilmi آدم na arrabse ilmi namaa na arrabse na arrabsuun isaaf hin taane silaa jedhe. فأما تكذيبه إياي فقوله إنه لن يعيدني كما بدأني. maal jedhe kijibsiisuun inni na kijibsiise rabbi akka guyyaa duraa na uume sanin na deebisuu hin dandayu inni jedhe san jedhe. Deebisuu xirra laaftu gaaf duraa uumurra. Na arrabsuun inni na arrabse hoo ilma qabdanaan jechu. Ummanni kun rabbii guddaa arrabsan duuba. Wanni biraa tarraa barannu Rabbiin dandeettii waan hundaa qabaa yoo waa barbaade tahima qofaa jedhaani eega hagasii waa argatuu danda'e maal godhaa ilma dhaluuf ilmatti rakkataree Rabbiin. Wanni biraa kanu ayata kanarraa fayyadannu Rabbiin ajaja baasee waa uumuuf uumamuu waan sanii jidduu yeroon hin jirtu. Fayakuun jedhu yoosuma argam jennaan hima argama ta'i jennaan hima ta'i du'i jennaan hima du'a. Ajaja Rabbii ka bahee fi wanni sun tahuu jidduu yeroon hin jirtu irraa baranna. Kanatti aansee Rabbiin guddaan maal jedhe? وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. وقال نجدنا الذين لا يعلمون والرواتكهم بيكن لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية مالف ربي نندبفن يوكا مالف ملتو ربي نوهن دفني جدا. وقال الذين انجد ور لا يعلمون والرواتكم بيكن كن نجد كفار مكة كان والروان بيكن جاهل كني ور قريشة كفار مكة كن نجدا لولا يكلمنا الله سلا ربي ما نندب فندن أو تأتينا آية يوكا مالف ملتو ربي نوت ندفندن. كذلك أكسما أكور كنجد كان قال الذين من قبلهم ورسان درا كفار رسان درلين أمة درا كيست أكسما جدا مثل قولهم جتش جتش ساني كان فكاتو جدا يوكا ربي نها دبسو يوكا ملتو ربي نتعرفتو تشابهت والفكات قلوبهم قلبي نساني كفر كيست متاجبات كيست حال همات كيست والفكات. قد بينا الآيات ملتو غرغر بافنه لقوم يوقنون ور ربي اتأمنه كوان كان ملتو ربي تنتربي جدي فدتي اتأمنوا ور كان غرغر بافنه جدي. قد بينا الآيات نملتو تين إفتا سفنجر لقوم يوقنون نموت أمنتي ربي مركن فتنيف ملتو تين غرغر بافنجر. ربين آياتك أنا كيست تقبابسي وأنو أمني مشركتوتا تور مكة كون ووري أرمان درا تكافرا غافة غافتني mee rabbi nu haa dubbisu mee gaara kana diqayaaf dahaba nuu godhi mee galaana asiin nu yaasi bishaan nu diqqaatanii waan hin taane gaafatanii. Wanni isaan gaafatan sun waan Muusaa ummanni Yahudaa gaafate taa Iisaa ummanni Kiristaanaa gaafate maa'idaa samaa irraa nuu buus jedhaniin sanii wal fakkaatti jallinni keessa wal fakkaate warri kuni. Duuba haqa rabbii namni argu nama iimaana qabu. دليل ربي كانت نمني قوفو نما إيمانك أبو كوان كانت دوغان أمني مالي نمني جت إف قافت إف ركسوا في قافتو أدو في دني في اللي تنقجلو نبرسيس ربين. آياتك أنا الراواني نبا نمني كراد أرر جرو وما أراتي سيمرما الرابرن. أما اللي وان الرابرن نمني وان أراتي ديمو سكنتاني سوال فكاتا. واني براكنو آياتك أنا الرابرن نمني آيات ربي كان فرأتيت أمنو نم إيمانك أبو نمني إيمانك أبو كآياتك أنا برتكون آيات مكان الروان نمني تكو إنجليني في إساقلتي ربي إبسافي الرابرن. كانت أنسي ربي قدام مال جدي إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. إنا نتي أرسلناك سيرجن بالحق حقان سيرجن بشيرا جمتشيسا هالتاتين ونذيرا أكيكتشيسا هالتاتين جمتشيسا نما كراك أبت جنة جمتشيسو أكيكتشيسا نما كراك نذير جنة عذابا صداتشيسو كان غونيسي أكسيغ سيرجن نجد ولا تسأل غافتمت عن أصحاب الجحيم والرأي بالدمال في بالدسين سينا جنة سنغافا نبيك يا نبي محمد جرانين. كان آيات مال قبابنان Haqaan si erganne, qur'aanan si erganne, nama dhugaa qabate jannataan gammachiisi, nama dide ammoo azaaban sodaachisi siin jennee si erganne. Wanni hujiin tantee amantima nama dhaqqabsiisuu malee eenyu fudhatee eenyutu hin fudhatini, maaliif fudhatuu dhabanii namuu sin gaafatuu beekii jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Aayaata kanarraa wanni nu fayyadanne, ergamaan Rabbii hujiin isaa nama dhaqqabsiisuu malee nama qajeelchuu miti. Eega inni akkas ta'e, namni daa'ii barsiisan amantii, namni sheekaa ka amantii nama barsiisu, hujiin isaa haqa namatti himuu malee eenyu fudhatee eenyutu hin fudhatinii miti. Tun hujii Rabbii guddaati. Ati ammoo haqa Rabbii kanatti himtee dhaqqabsiisu hujiin tanteetii irraa baran. Kana xaansee Rabbiin guddaan maal jedhe? ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. ولن ترضى hin jaalatan عنك sirraa اليهود يهودتاف ولا النصارى kiristaanonni illeen sirraa hin jaalatan حتى تتبع haga atin hordoftut ملتهم amantii isaanii. Haga ati amantii isaanii qabattut sirraa jaalatanii ati nama gaarii wamaa jiraadhu namuu siin hin jedhanii beeki. Guyyaarraa si bocaniituma gassi oofani, haga tokkoon irraa gassi buusanii, tokkoon irraa gassi buusanii, waan jidduu waliin dhuftanii waliin jiraachuu dandeettan sit hin fakkaatinii. Haga tantee lakkiftee ta isaanii qabattutti sirraan jaalatan jedhe Rabbiin. قل إن هدى dhugumatti qajeelfamni Rabbii هو الهدى isuma qofa qajeelfama sirriitii beekii. Qajeelfamni amantii Islaamaa qofattu karaa qajeelaa dhuga'aatii beekii. Wanni san malee jiraa hunduu jallinnaa beekii. ولئن اتبعت أهواءهم ولئن اتبعت yoo hordofte أهواءهم fedha lubbuu isaanii yoo hordofte, waan isaan sitti siyaamanii koot amantii tantee keessaa bahii tana qabadhu siin jedhan kana yoo hordofte, بعد الذي جاءك من العلم eega beekumsi Rabbii guddaa waxyiin Rabbi Rabbi irraa si dhuftee haqa garteen booda, ما لك siif hin taane من الله Rabbi irraa من ولي من ولي jaalalleen siif hin taane ولا نصير tumsalleen namni si jaalatu kasii tumsu tokkolleen hin jiruu beekii badde. Hiikan gabaabinnaan ayata kanaa maal? Yaa Muhammad, wamaa ifin rakkisin. Ummata Yahuda'aa kanaaf ummata Nasaara'aa kana kana dhihaadhaa if jaalachiisaa saahiba tahaan jettee ittiin rakkatin. Maal yoo jette, isaan haga ati amantii tantee lakkiftee ta isaanii qabattutti sirraan jaalatanii sitti hin gammadanii. Ammoo amantiin haqaa takkalleen tantee tana malee hin jirtu, ta isaanitti deebinaan atuu badde waliini. Yoo tantee bareedduu nu sii kennine tana dhiiftee ta isaanii jala deemte, aakhiraaf addunyaallee baddee hongoftee namni tokkolleen kasii tumsu hin jiru beekii. Ayaata kanarraa wanni nu baranne, ummanni Yahudaatiif ummanni Kiristaanaa qiyaasa malee nu jibbaarraa baranne. Jibbanti isaanii guddoo haga teen amantii teen harkaa balleessanii ittiin quufanii wanni laaftuun isaan hin geettu. Jidduu tanatti salaata dhiiseef hijaaba ofirraa lafa kaayinsi hin geettu haga amantii keessaa baatutti irraa baranna. Wanni biraa ayata kanarraa nu barannu, Yahudaaf Kiristaanni sun amantii harkaan qabanii fedhii lubbuu fi faana deemanii أهواءهم jedha Rabbiin, fedhii lubbuu isaanii jedheeni. Wanni biraa ka ayata kanarraa barannu, namni Muslimaa tokko ka fedhii lubbuu ifii faana deemee ayata Rabbii dhiise Yahudaa sanitti Kiristaana sanitti fakkaatee irraa baranna. Kanatti aansee Rabbiin guddaan maal jedhe? الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. آيانni kun ummata biyya keenyarraa Kiristaanaa biyya keenyarraa Rasuula Rabbii bira dhufanii Habasharraa amanan, ummata san waa'ee ummata sanii dubbatti. Maal jedha Rabbiin سبحانه وتعالى? الذين warri آتيناهم الكتاب كتابا إساني كنن يتلونه كتابا سن قرآن حق تلاوته dhugaa qaraatii dhugaa qara'an dhugaan fahamanii waan achi keessa jiralletti bulan ulaa'ika ummanni sun yu'minuuna bihi nabi muhammadit amanan risaalaa rabbii tanatti amananii warri sun waman yakfur bihi namni kitaaba sanitti kafare فأولئك warri sun هم الخاسرون hongawo maal jechuu hiikkan aayata kanaa gabaabinnaan ummata yahudaa kana keessa kiristaana keessa illee warra haga tokko jira ka dhuga'aan amantii kitaaba rabbii san dhuga'aan qaqqabee laalee waa warri badaan kun jirjiirellee jirjiiramuu isii beekee waan keessa jira marattuu amane warra akkasiisantu jira warri akkasii sun kitaaba sanillee dhugaan itti amananii kan keeka islaamaa kanallee dhugaan itti amanan namni kitaaba rabbiin guddaan buufatetti kafare dhugaa kasaaree beekii milkiin takka illeen isaan jirtu jechuudha. Kanatti aansee rabbiin guddaan maal jedhe يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين يا بني إسرائيل يا أمة يهود يا إلما يعقوب اذكروا يا ددا نعمتي التي أنعمت عليكم قنانيتي يتاني سنك قنانيس سنين قنانيس يا ددا تقرأ قراسة نقاه تكالما أمتي وأني فضلتكم أنعمت عليكم وأني فضلتكم أن سنجالشيسة على العالمين عالمهم در سنجالشيسة وأن ما تقول لين كنين سني كن يا ددا أمنتيتي تنك أبدا كران بمحمد فانا ديما هي كان آياتك كان مال قبابينان يا أمة بني إسرائيل كان tola guddaa isinit oole tola kiyyisan yaadadha takka lama jedhamee lakkaa'u haga dandeettan fir'aawna jalaa isin baase diina keessan halaake isin nagayaan isin baase samaa irraa dhihana qopheessee isinii fidee isin nyaachise ambiyootaaf ergamtoota hagam isin keessan fide kitaaba rabbii guddaa hagam ga'u isin keessa kaa'e waan nama tokkollee hin godhin zamana keessan sanit isinii godhe waan san hundaa yaadadhaa rabbii keessan sodaadhaa karaa kiyya kana qabadhaa amantii islaamaa qabadhaa. كانت أنسي ربي قدام مال جدي واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون واتقوا سدادا يوما قيا لا تجزي هم فينه دروم سنه نفس عن نفس لبون تك لبو برا كان دروم سنه كان فينه قياسا صدادا شيئا وما تكان فين ولا يقبل منها عدل جمان سراهم فودمن ولا ينفعها شفاعة أرارس فين ولا هم ينصرون تمسس أرجن guyyaa sodaadha. Kana jechuun guyyaa qiyaamaa sodaadha. Guyyaan sun guyyaa namni tokko waliin fayyanne. Guyyaa namni waan qabaatee odoo waan qabaatee waa kennullee taate wanni inni kennu sun irraan qeebalamne. Guyyaa namni dhufellee siin dubbanne, guyyaa namni dhufellee siin tumsine, guyyaa san sodaadha waan guyyaa san isin fayyadaa ammaan dalagadhaa. ربي خير الدنيا آخرة ولنو هاقبو شر مران الرهاقبو درسي كينك أردا سر دامني حق درسي تانو كيس والجنو ربي دليتي نفدلي هذا أباك ربي رنو هادبرو قبروت فيه كتيالة ربي هادبلو علمي نبرسيسي ربي قدام كرانو قرسيسين ونها قرسيسو كرانو برسيسين ونها برسيسو نقيلشين ونها قجيل جوتي خير الدنيا آخرة ربي لنو قبي شر مران الرهاقبو فيا قدانو كني إيمان قدانو كني رزقي حلال بلدونو كني عمري تعرتنو ديرسه خير مران لنو قبي بيتين ربي نجانو قد بي نجابي الفاتو بي كبجات نمنو الجالت تنمني والفانا ديم تنمني والكبج تنمني هكا ولي إيجو ربي قدان نو قد هكا كين ربي إيجي بلسما في جمة ربي ولنو هدابو سلبنا في ركو في جنكي في ياد ربي نورها كابو سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.